jira silaan baachuu roofa. An dubbiin tee akkitti na dhibde si hima. Ammaan tana wanni ati haasoytu kun qoosa geessu eenyu olii miti beeki. Ani waanin akkuma amma feeyirusaa waliin dhaabbadhu feeyirusaa amma ani duraan feeyirusaanis lolaatiin ture amma sigalee telefoona Kanaafati cufadhee maa irra wal lollatu dhimma feerusaa yoo ta'e egaa feerusaa annin gala manatti. yoo nama dhageeffatte san gannayte Gorsa keetii soyoomin takka harkasi darbe dubaan akkuma ati nu gorsitetti jira garuu immoo akkasi jirta an akkana dalagirtiin si gorse kan dalagettuu dalagee bar dogoggore yoon dogoggorees ka numaa wal gorfata jechumaaf hin beekadhu nama arrallee badeen jiru jechumaaf sii deebi'e. yaaboo dhageeffadhu laa yeroo qabdu tana keessatti ammas akkisitti mul'atee fi akkaataan ati dalaydu kun hundi Duba akkamiin taa'amee isan dhaqa? Hin dhufaanuu boruun hin dhufa. akkamiin ta'a akka taatu ta'u jirtaa baran maaliif akkana taataan si gaafachuu jira malee akka taatu ati malattee baritti jirta akka ofii keetiin feetu akka silaa Jaartii lama fuudhuun beektaanarraayis hin baane gaa'e garuu bakka dhoo'isaa taate sanatti xiqqisho rakkoo taate malee annu waliin barsiisaan jechu jira meerrallee borullee wayin waliin barsiisuu dhoo'isuma sanitti wajjin taa'as jee hin jiru wanni isinitti himee ammaas viidiyoollee waraabeetiin jira garuu aboo dubbiin ani siin jechaa jiru jaartii lama fuudhii takka fuudhi siin jechaati siin jiru warri akkatti fuudhee fi akkatti oofate isaantu beeka isaanii oofachaa jiran san rakkoon qabu. Namatti fuudhutti fuute moo akkam goote maal goote hay taateef kanaafi ani waan kanallee godhe duuba akkamiin godhe jetteellee silaa wayna dubbatte ati boo hangaan hundee wajjin hanga afaan hundee wajjin hangaan mari'adheetiin jiraan siin jee barra gurbaan elaa garagalee malee ammaa san du'ammaas namarraa hin ba'a. hundee nama haala san keessa waliin turre michiyyoo dhukkub basiirraa hamtuudha waan kana olii ani waan isaan hangal ani waa'ee hundeetis natti hin kaasin ani teetirraan si hojjaasa hundee ofeete dhimma keete ati hojjaasa mirga qabda waa'ee hundee akkana ta'e naan hin jin waan siin jechuu barbaadu bas anamma Oromoo guddaa biraan gahu wanta dhufe hunda gartee akka nu duraan hin dhufne obsa nu fixachiisuu waan kana keessa jiru dubbiin tun akka maleetti akka deemaa jirtu waan hubadheefin dirqamee rakkadhee cinkadhee jechuudha asirratti ol bahuu danda'ee beeka.